bi koti dubartu mansala koti mala bale suriye ko kayon ko mirganyu mati kana o mira bi koti dubartu mansala koti kuna bale suriye ko kayon ko mirganyu mati mon qabso ababiyumma samir kanefachu ke sattim so lafa qabu lafa sam so biyas qabu biyasam bilisatai oso dalate jiru bilisumma sa wotota kuma kitilaw so qabu wotumma sa dabudan alagafi imosa antenille oso nafin mirgisa sarbamar agheram malaqabso ababiyumma kanake sattammo ofittuman anamalen angonnarra malen baredun natu chala qabsayim kanafanatu gota karada ba siyasa ko qofan mirgoro mokaba jama kara falasa ma siyasa allelisun rigiyabba biyumma oromo mirkana jedani soasife acci walarkisanu kotonni qaqqalin eddun kuyudan osobilisumma daf arsa kaffalanu lisumma male ware gamarturan hirum harassanumam dubartumani re mirgaro momma birre tirri ratingalle ya kamo kiya tinole ibiro mumma joluma anila tarambayine dubartu manawi jala kayo kona ranjakine mon kabang kibatti pasangadiatti ababiyumma sae gudaf daima guduruda angajar samatarritti lubosa soi wakanne tebari tekenna warega gafagitimma waregama haragairam malakafso kanake satti romonanga qafsaina latti angagara lafe midama demim ofsidanga darbe walchala namabira kabaju ofiya gabu bulani kambira qofsun romoti dafi ba guddata demudan qesaratti kan qesa dabira dangaisa karaun dumara dipame angan dura lafasati tiduferam fadar bam hukuma sala fi sudan ango siyasa tingo womsun faida sabarra kan unfa gawalini rakan namo tamura sai kufin kanaje sa kanida kariyam moko womsa karbuma oromo rabu cheram uto tamir gawromo tif jecha la bula dirafi roro mana hida fire bicha hama romo daf dam dama tanke sa toko otiddi dache macha oromo daf kenne marame arqatin barsiftudam alota tiqi kuma kitila qartettim maramin qafsoftudasim alota ababiyum maysaf qomadate anatu jirajedo kamidani tomishtettim kanas qofamtim shenada walle qafsotim kanof bekeda chiftetti karrafis demaksitettim barsiftu fi qafsofton kun daba siyasa kanoromo ni bilisom sajette tamante abaw walin umuri shigutu qafsoftim badalota qubesta udan adas gotum maishetin kunne dalota kesatti mana jarrettettim Nada.
aadaa gootummaa Oromoo Tawallaggaa fi Amboo jiraatanitti faacha ajjeesa hundoon booree fi uleen fardaa hiika guddaa qaba. Hiika madaallii gootaa fi gootummaati. Hundoo booree dhiiratu fuudha. Ulee fardaas dhiiratu dhaqee ittiin goojee ula. Faachas kan qabuu fi kan qabatu ajjeesaadha. Ajjeesaan immoo goota. Goonna immoo abdii sabaa fi biyyaati. Aadaa Oromoo keessatti dubartoonni karaa garaagaraatiin dhiira onneessu. Akka akaakayyuu fi abaabayyuu, akka abbaa fi aantee, akka achi as dhuftee isaaniitti, akka isaan imaanaadhaan daangaa biyya abbaa ofiitiif katanitti isaan onneessu. Karaa dubartoonni ittiin dhiira onneessan keessaa tokko immoo gundoo booreeti. Booree aadaa fuudhaa fi heerumaa Oromoota maccaa biratti hiika guddaa kan qabuu fi madaalliin dhiirummaan ittiin madaalamuudhas. Gootittiin Oromoo maarameenis kitaaba ishii jalqabaatiin gundoo booree jechuudhaan dhiira onneessuu jalqabde. Eeyyee gundoon booree fi uleen fardaa dhiiraaf xiiqiidha. Dhiiratu ittiin xiiqee onnata. Kitaabni gundoo booree jedhu kun aadaa, siyaasa, dinagdee, safuu fi seenaa Oromootiin kan guutamedha. Kitaabni kun jechoota halluu qabaniin kanneen qola dubbii fi sookoodhaan guutamanii kan maaramee harkaatiin barreeffamanii. Kanaaf dhiira onneessa, kanaaf har'a wabii dhalootaa ta'ee gundoon booree galmee seenaa Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba. Sanarraa ka'uunis maqaan maaramee harkaas tarree goototaa keessatti tarreeffameera. Waa'een gundoo booree kaanaan maaramee harkaan biraa naftuuf malee ishiin gundoo booreetti olii. Barsiiftuu dhugaatii soogidda dhaloota qubee isheen weelliftuudha haadha wallee qabsoo isheen qabsooftuudha nama eenyummaa sabaa fi ofiisaatiif guyyuudhaan aarsaa kan falaa hanga dhumaatti jiraateedha. Dacheen maccaa dachii gootonni ishee urjii samiirraati. Biyya sabboontota biyya Oromummaan keessatti daraaree firii buufatee warra diduudhaaf dhalate diddaadhaan dhangeameedha. Biyya ilee fidaa biyya ayyuu kan dibaaroo tumsaa ayyuun gaarattafee biyya abishee garbaa fi warri oliiqaa dingil warra diina dil godheedha biyyi maaramee harqam wallaggi biyya alamaayyoo garbaa fi kanneen gootonni ishii kumaa kitilaati. Kanoomi rabbi kooti dubartummaan saalaa kooti kunna baalee turiyee kayyoon koomi ganyummaati. Kanoomi rabbi kooti dubartummaan saalaa kooti kunna baalee turiyee kayyoon koomi ganyummaati. Gootittiin fakkeenya qabsoo fi hambaa dhaloota qubee kun xumura bara 1950 keessa abbaa ishee obbo Arqaa Kaasaa fi haadha ishee aaddee Geexee Biloorraa godina Wallagga Baha aanaa Gobbuu Sayyoo kan Daqeejjoo jedhamutti dhalatte. Maarameen obbolaawwan shan waliin turuu tokko buraafattee dachee Oromiyaa dachee dhiigaa dachee qabsoo lafa goonnitti jibbaati irratti dhalatte. Thank you.
durba safuun guddatte waan taateef maatii keessatti leelloodha. Ullaanis akka ishee ta'a jedhee ijoollee isaa ittiin gorfateera. Gaarummaa ishee odeessaa bunnis dhugabeera. Marameen walumaa galatti intala Oromoo Oromoodhaaf Oromoorraa dhalatte jedhanii kanneen ishee jajanis manni haala kaa'u. Ilmi ishee Gammachuun kitaaba seenaa qabsaa'ota dubartoota Oromoo fi wareegama jedhu irratti akkas jechuudhaan maatii fi aantee isaarraa qoratee waa'ee haadha isaa gootittii maramee harqaa ibse. Diiminni bifa ishee alaalaa qalbii namaa hata. Uduruun rifeensa ishee ijaa fi dannoo ishee irraan gadilash jedhee jiru simboo ishiitiif sababa. Dhaabbiin ishee immoo dhimmana sorooroodha. Kun hundii fi gootummaan ishee guduruuni kun walitti dabalamanii dhaabbii haadha kiyyaa ibsu jedhee. Akka Gammachuutti haati isaa maarameen gootummaa fi oromummaa baraa fi bariirraa kan barte osoo hin taane gaafuma dhalattu maatii sabboonummaan fiixee mataarra ga'ee irraa dhalatte kanaaf goota taate jedha. Abbaan haadha ishee obbo Beeloon goota mandhee diinaa diigu qofa osoo hin taane madaallii gootummaa Oromoo yeroo sanaa kan guute ajjeesaa abbaa faachaati jedha. Karaa abbaas yoo ta'e obbo Warqaa Kaasaa wabii oromummaa fi nama osoo hin baratiin hayyuuti. Jaarsa dhugaa fi araaraa. Kun hundi immoo utubaa gootummaa haadha koo maarameeti jechuun Gammachuun gootummaa haadha isaatiif ragaa ba'a. Gootummaa fi sabboonummaan maatii lamaan irraa dhaalame kun wal gaachanii maaramee harqaatiif wabii dhiigaa ta'ee dhalootaaf akka dhaabbattu, saba isheetiif akka hojjettu, akka qabsooftu, roorroommoo akka falmattuuf ishii kaadhime. Dubartummaan saalaa kooti mala baalee turiyyee koo kaayyoon koo mirga nyummaati. Kana oomii rabbi kooti dubartummaan saalaa kooti kuna baalee turiyyee koo kaayyoon koo mirga nyummaati. Maaramee Harqaa Kaasaa gaafa barnootaaf geessu sadarkaa tokkoffaa baakkootti sadarkaa lammaffaa immoo ambootti barachuun siqiqee fi cunqursaa Oromoos qooddachaa daddarba mana barnootaa keessatti ijoollee Oromoo mudatu hundaa waliin qooddatteetti. Kanaaf gootumte, kanaaf fakkeenya dhalootaa taate, kanaaf wabii Oromummaa fi Oromiyaatis. Rakkoo keessatti harka kennachuudhaaf kan hin uumamne maaramee Harqaa akkuma barumsa ishee kutaa 12ffaa xumurteen leenjii barsiisummaadhaaf carraa argatte gara Dabra Biraanitti maltee ogummaa barsiisummaatiin eebbifamte achumaan botti deebite barsiisuudhaaf carraa argatte. Carraan barsiisummaa ishii kun naannoo Amboo Awwaaroo Iddoo jedhamutti yoo ta'u isheen garuu barsiiftuu mana barumsaa itti ramadamte qofaa hin turre. Manneen barnootaa argatte hundaa deemte gaafa boqonnaa ishii ni barsiifti. Mana barumsaa Awwaaroo qofaa akkan barsiisuuf hin baranneen yaadannoo yeroo sana isheen irra deddeebite hiriyoota ishiitti himtuudha. Kan barachuu qabu nama mana barumsaa jiru qofaa miti. Har'atti Oromoon hunduu dheebu barnootaa qaba. Kanaaf yoonu lammii keenya barnoota dheebote hin barsiifne eenyutu nuuf barsiisan? Yaada yeroo hedduu maaramee Harqaa irra deddeebitee kennituudha. Na barnootaarraa qabee sabboonummaa ishiin qabduun kan ishee jaalatu qabsaa'aan biraa barsiisaa Jifaaraa Qarneessaa maramee fuudhuun ijoollee lama Lalisee fi Gammachuu irraa argateera. Laliseen har'a Ameerikaa jirti. Gammachuun immoo asuma Oromiyaa jiraata. Jifaaraan dhalootaan hin cinne dachee Ambooti. Marameen immoo dhalootaan Wallaggaa. Dachuu Oromoo waan ta'aniif qofa osoo hin taane daandii qabsoo fi sabboonummaatu walitti isaan warroomse. Jarreen kun lamaan waliin barsiisu, waliin qabsaa'u, qabsoo Oromoo isa dhuma hin qabne isa bara baraan gootaa fi
ayyoota qofa filatee nyaatu waliin achi oromoorraa dhiibuun akka hiriyoonni ishii fi mishee gammachuun jedhutti maaramee ganamumaan kan qabsootti galche maatii dhumaam garuummoo gaafa jifaaraa qarneessaa qabsaa biraatti warroomtu dhadhaa dhadhaatti dhangala'e ta'aniin qabsaa'ota kanaaf kun qofti addummaa miti qabsoon oromoo fi oromummaa oromoo kan dursee jalqabu manumaayyii garuummoo maatiin keenya addumatti ganamumaan sabboonummaan ishee guddisanii fakkeenyuma xiqqoorraa yookaan maatiin ishee raadiyoo sa'aatii afaan oromoo qofaa eeggatanii manatti akka banan aati koonatti himaa turte sun ammoo ganamumaan hundee maaramee qabsoo ijaare jedhaam ilmi ishee gammachuuni. Kootittiin ganamumaan kennaa taate oromoof kennamte yeroo fi iddoo garaagaraatti qabsoo oromoo fi oromummaa gaggeessiteetti oromoon lafa osoo qabu lafasaa seenaa dachaa dachaa osoo qabu seenaasaa biyya osoo qabu biyyasaa goota osoo qabu gootasaa bilisummaan dhalatee bilisummaa dheebochaa mirga namaayyoo osoo eeguu fi mirgisaamaaf sarbama jechuudhaan gaafii walirraa hin cinne umurii ishii guutuu oromoo waliin gaggeessaa kan turte tokkittiin qixxee kumaa maaramee harqaa. Coomina daangaa hin qabne waliin hanga gaafa daddarba qabsoo oromoo irraa darbituutti arsaa dhufaa darbaa hundumaa kaffalteetti bara 1980 keessa amboo fi naannoo amboo hunda marmaaruudhaan jaalota qabsoo ishii waliin dabballee jabduu abaa'oo ta'uudhaan barnootaa fi leenjii falaasamaa abaa'oo barsiisuun dhaloota mirgaa fi biyyaaf onnatu barsiifteetti kanaanis jaalatamummaa guddaa fi ulfina cimaa argatteetti imala qabsoo kana keessatti. Abbaa warraashii fi jaala qabsoo ishii jifaaraa qarneessaa biratti qabsaa'onni biraa ilfina shqannoo fi hangaatuu baalchaas godeewwan ishee qabsoo yeroo hundumaati. Maramee harkaa kana hundaa yoo hojjattu takka hidhamaa takka immoo reebamaa hojii ishii irraayis takka danqamaa takka immoo gadhiifamaa waggaatti yeroo lamaa fi sanaa ol mana kiraa jijjiirrachaa tooftaa qabsoo ishiitiin milkoofteetti hojiin barsiisummaa idilee fi. Siyaasni amboo gaafa itti cimaa deemu barbaachii fi dararaan gaafa itti jabaatu abbaan warraa ishee jifaaraa qarneessaa amboo miliqee gara finfinneetti siquudhaan hojii barbaade gaafa argatu ishees gara finfinneetti fudhate maarameenis akkuma finfinnee galteen mana barumsaa minilikitti barsiisummaa argatte hojii barsiisuu fi kaayyoo siyaasaa akka galmaan geessuuf dhaabni ishee itti kenne hojiirra oolchuun ishee itti fufeen. Maaramee harkaan erga finfinnee galtee wakkam taate kutaan lammaffaan ambaa jaatanii keenya kan gootitti maaramee harkaa torbaan itti fufaam nama torbaanii nu haa taasisu.